باية كاري كروان سينجر باية وفي كنا راسجوا دوغوري توكانو كيف فمنا أقول بليز ما بك كي يبويتي إلال وسوسيتي مال قصودن ديس نما جالت توكو بيجاسا يقتي جال لك يتبسجون أنا لا وما وانت برانجر وسوسيتي يسكن ما هو ساجد أما ويا كيسان إساتي ميد إما كمال ركيسان مال على جرون دما قرني جرا ميراني سيف كابو على النرجرون ده قرني جرا سيفو سرپرایز gochuun barbaada jedhee kan isfaana ta'u godhe. Kun akkamitti ta'ame? Obboleettiin baddee ati guyyaa dhaloota kabajaa yoonaan jedhe maal jedha? Riyaa kiyya tokkotu sagantaa wayii qaba ture. Achirratti kophaa koo deemuu hin barbaanne. Si waliin deemuu barbaadeen ture. Hin beekta si waliin deemuun anaaf kabaja. Obboleessas immoo si malee hin qabu. Waan miiluun naa bilbiisa si akkatti irrifadhu. Tarii miiluun deebitee dhufaa jirti ta'a. Kanaaf yaada kee keessa dhufte. Horsiifanii fadaadoo fidii kottu waan itti mun qabanaan jedhee naan jedhe. Maallatti maree maalii naan qaba? Moo erga yoomina waliin walgahii taa'een? Akkan shakkutti garuu adaada waa'ee miiluu waan nutti himnatti fakkaata. An garuu baay'een dhiphachaa jira. Maaliif? Waa'ee firootikaa firoo muufatee yoo yaada keenyatti waliif hin galutee yoo jedhee. Firoo sirriittaan beeka baraan. Firoo nama qajeelaa, nama jaalalaati. Rosa. Maalini numaa keessummaa? Araara boollatti gad araarame. Dheengadda jireenya ilmoo keetii qileetti darbatti. Na arrabsaa jirta bara. An dubbii kana keessan seena. Dhiifama naaf godha. Saroo as gab. Keessummaan keenyas kunooti. Addunyaan kun bu'aa hojii ilma namaati. Gatii dadhabbii isaa. Namni lammii irraa fagaatee biyya isaa irraa godaanee ogummaa fi dandeettii qabuun jireenya isaa jijjiiruuf tattaafata. Qaamaan hammam yoo fagaates yaadaan biyya isaa jira. Maatii koo jechuunis waan qaburraa iree miira jaalalaatiin dirqama isaa baha. Eeyyeen bakka kamiyyuu jiraanne dirqama keenya baachuu ni dandeenya. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Araat. Hundi keessan nuti asgabbaa. Namoonni asitti walitti qabamne hundi keenya namoota gurguddoo fi dubbii qalbeeffachuu dandeenyudha. Garuu warra sagantaa addaa isiniif qopheessine waan ta'eef agadhuma sagantaa keenyaatti tasgabbaa nu dhaggeeffadha. Keessummaa addaa isiniif qabna. Keessummaa keenya sana agasinii fi afeerrutti agadhuma sagantaa keenyaatti meeqa. Keessummaan keenyas kunooti. Hundumaa kan balleesse ana. Kan jireenya kee balleesse jeeqee ana. Kan si salphise ana. Kan eenyu ol immoo miidhame kopummaadhaan olii gad jaanjaa jiru ana. Firoo kun ifa mana godhe. Ifa mana godhe firoo. Homaa dubbachuun sirraan eegamu. Jaalala naaf qabdu argeera.
Meeluko. Ifamana ko. Ati balleessa homaa tokko iyyuu hin qabdu. Ati nama qulqulluudha meelu. Akkasumatti firoo ko ifamana ko. Balleessaan hundi kan gootu. Ati waan balleessite hin qabdu. Maaloo. Ati nama qulqulluudha meeluko. Lakki ijoollee ko sillachuu keessa na qulqulluudha. Balleessi tola dada. Anatu balleessi. Anan balleessi. Adaaduu callisime. Callisu dandeessa adaaduu. Natu balleessi. Anatu dogoggore. Akkanan seera dhalaqu. Dhiifamana. Amma taasoftu kun hundi madaa kun fayyisu adaaduu. Sagaleen kee kun sobanatti faarsaa ba'e dura koo keessa jira callisi. Akkanan. Ammuma qofa naa callise adaaduu. Adaaduu naa callise. Firoo. Ifamana ko. Ansi bira jiraachuu baadhus. Waan ansi godhe hundumaa na gaabbisiisa. Anatu balleesse. Anatu sobe. Anatu jireenya kee barbadeesse firoo. Meeluko ati balleessaa hin qabdu. Ati nama qulqulluudha na amani. Firoo ko. Maanoo qofumaan na ajjeeseera. Foolii keenaa bu'e firoo si yaade firoo ko. Daa'imni kee yoo garaa kootiin socho'u si yaadata. Daa'ima. Daa'imni kun kan kooti? Ankeetti ifamana godhi firoo. Kan qotuu isaanoo maaliin amanuu danda'a? Firoo. Ankeetti. Kanoo ankeetti. Maaliin amanuu danda'a? Yaadataa firoo guyyaa kutaa ciisichaa keessatti tuumboo dhufte sana. Eeyyee sirriitti yaadadha. Gaafa sanan ulfaa'u koo bare. Rifadheen dhugaa uumame amanuu dadhabeen si soobee firoo. Maaf na sobde meeluko? Maaliif na sobde? Siinanoo maaliif kan kooti jedhee natti dhaadata? Kan isaa dhiisi firoo. Ani garuu diina korraan ulfaa'ee jedheen gubadhe. Keessi koo sobaan guutame. Diina korraa akkamittan ulfaa'aara. Kan akkamittan fudhare. Ammoo meelu. Onneen kee akkamitti dhiifamaaf qophaa'e? Firoo amma waan hundumtuu soba ta'e qaba. Abbaan kee abbaa koo nan ajjeesne firoo. Inumaayyuu abbaa kootu. Eessuma kee obboleessa abbaa keetii ajjeese. Abbaa kootu kana godhe kanammoo adaadaa koo. Shee baadiyyaa jirturraan dhagee. Ati immoo soba dhiise har'umallee dhugaa dubbadhu. Maal seenaan akka kanaa? Meelu. Seenaa sobaa jiraachaa turte jireenya sobaa jiraachaa turte ammarraatti. Jaalladheetiin miti mooko. Natti fakkaate dhadhamu. Dogoggora koo bareeda mooko. Maaloo meedhu koo kana naan jedhe. Dhiifama naa godhe. Dhiifama naa godhe. Firoo koo dhiifama naa godhe. Meelu. Si kiisuun barbaada. Ilma kootti. Carraanaa Ati cubbuun qabdu. Atis cubbuun qabdu. Dhala keenya guddifanna firoo. Meeluko. Onnee qorraa dhiifama si. Dhugaa.
فوقه Arittico. Fuoco si gellerà. Ana gioco. Hello. Oh, Sifu akkam? Naguma akkam intala to? Maal? Yaa waggalata kee. Yeroo ilaali har'as wanta tokko irra deebiin sitti mala. Ana obboleessan qabu. Hiriyyaan qabu. Akka obboleessaatti akka hiriyaatti nama nabdadhu nama hin qabu si'edha yeroo meeqaan kana deebiste mee. Ati garuu bakka sanatti argamaa jirtu. Eenyummaa keessa sirrii rakkina koo keessatti si argaa jirtu. Siinan. Ati waan barbaadde naan jechuu dandeessa. Garuu mee maal gochuun danda'ame natti? Maal gochuun dandeessa? Yoo xiqqaatti naan bilbiltu. Bilbiltee natti dubbatu turte. Mee jedhi. Yaa Rabbi galata kee ishoo talata ishoo. Baga ijji nagaa walisin argeen talata. Ishoo baga gammadde. Baga ijji nagaa walisin agarsiise. Ishoo. Yaa Waaqi yaa Rabbi galata kee anis akkanumatti nafne. Ishoo yaa Rabbi galata kee yaa Waaqi imaana obboleetti kosna nyaachise. Ishoo. Yaa Rabbi meeqa qabda ati. Ishoo. Bilbila yoo naaf bilbilte gaa ture bi. Maal gochuu dandeessa mee natti himi? Dhaqxee lola kaasuudhaaf immoo nagaa buusuudhaaf? Siinaan sitti immoo amala haaraa fidaa jirta. Kun immoo si fayyadu. Jireenyi tokko erga hin eegallee dhiisutu wayya jedheetan yaadaan akka qotti. Ilaa dogongorri ati har'a uumtu boru gatiitti kaffalchiisa. Moo gatiin kee haa baduu dheessin arrabsu baru. Kana caalaa gatii maaliin baasaan? Mee yaadi? Haadha manaan jaalladhu namni narraa fudhate. Mee kana caalaa gatii maalii baasu? Mee hankeetu namni sarraa fudhate maal taataati? Siinaan ilaa akka yaada kiyyaatitti ana obboleessa keessa dhugaadha. Waan boru jireenya kee keessatti fayyaduu danda'u irratti si cinaan naabbadha. Isa boru jireenya kee diiguu irratti garuu si cinaan naabbadha. Naabbatiin itti dhiisi namni si qarachaa jiru. Silama maal gochaa naa gochaa jiru? Mee amma si wajjin baay'ee haasa'uuni mataa of dhukkubsuudha. Ka'e gara manaa deemna. Ani mana hin qabu. Ati mana qabda deemuu dandeessa. Maal jechuudha? Anasuman turuu barbaada. Ati turuu barbaadda miti? Anis hin deemu. Asii buluu dandeessa sir yoo barbaadde.
موني أوليات maaliif na hubattaas? Ani ma su badheeraam sinna hubachuu dadhabe. Utuu na hubatte amma yeroo hundumaa bilbiltees nan jettu naannoon jiraadhuttis baarrii kora dhaabbattis nan jedhutu. Maalan si jeeqa moonii situ na hubachuu dadhabee bar. Yeroo darbee xiqqoo ishee miira kootochuu dadhabee bakkuma teessutti si dhiisee addi uffattee. Kanaaf jaarsa biddeen irraa rafattee ture. Hin qoostame. Obboleessa kee ta'uu irraa fatteerta jechuudhaati. Mee kan keenya dhiisi rakkoo qabu. Garuu ani waan hin jedhu. Wanti jalqabdee kun na milkaattee yaadda? Yeroo ani waan hin milkeessine hin jalqabu. Ni yaadattaa guyyaa sana guyyaa kan jaalatte eenyu naan jette. Amma waan hin taane haasofte akkati yeroo koo fixuun barbaadu. Hin dandeessaan naannoo koo gadhiisiitii deema. Mooneet ani yeroo kee fixaan jira? Maaf nan hubattu ati? Waan an jalqabe immoo akkan galmaan ga'u sirriittan beeka. Parsantii 100 akkan milkeessu sirriittan beeka. Siinaan ani garuu siif sodaadha. Maal sodaadha? Rabbi si haa gargaaru waan baasu. Nyaata baay'ee bareedaadha. Wantan siin jedhu dhagee. Kana dura kan jaalattu eenyudha? Nama jaalattu natti mee naanaan jettu lakkii sittin himuu. Akkasumattuu son keessa kootti qabadhee raadhe arras hin dhabu ture. Mooneet silaa guyyaa guyyaan ija kee keessa ilaala ture. Har'a garuu atirree narraa fagaatteetta. Ooliyaat. Kana booddee waa'ee jaalala keetiis waa'ee maal keessa haasoo hin barbaadu. Hin dandeessa yoo ta'e kana booddee bilbila korratti akkan bilbilee naannoon jiraadhu illee akka ta'e jettu hin barbaadu. Wanti tokko wanti sodaachisu hin jiraatin yeroo isaa. Mana kana keessa mana kana baay'een jaalladhaan beektan. Maarree. Nyaati isaanii nyaati waan ajaa'ibaati. Mooneet na hubadhu. Na dhagee. Na gadhiisi. Na dhagee. Ela nan deema rakkoon qabu. Garuu immoo siifaa bal'atu wannu. Ani har'as ta'e yoomiyyuu jechaadha. Waa'ee kee yaaduun dhiiste. Garuu immoo na dhagee. Ofii keetiif kan nagatteetii deemaa jirtu. Balleessaa kee bari. Ooliyaat. Kana booddee hin dandeessa yoo ta'e bilbila korrattis lammuu lammaffaa akkan bilbilee naannoon jiraadhu illee akka geessu hin barbaadu kana booddee. Na dhagee. Inni baay'een jaalladha. Baay'ee isaanii Dureen nagaashee jiru. Dureen nagaashee. Na gadhiisi uff. Mooneet na hubadhu. Hello, Sivan. Hello, Sinan. Angkan sin jedhu.
Si, ati sorra lafa ol ka'ee ililchee harka walitti reebee meelaalaa kennan keessa jirta miti siifan. Maal jechuudha sinaa? Amma dhimmi kun na laallataanaan sin ga'u? Meelaalaatiin natu gorsaa jireenya mataa ishee ofii isheetii balkan isheen gaggeessitu kanaaf ani gorsuun hin danda'u. Karaa kana deemi eenyu faana jiraadhu jechuun nan danda'amu? Na dhaggeeffadhu siinan. Na dhaggeeffadhu. Ilaali. Gatiin meelaalaatti baasee waan ani isheefte hunda isaanii beektu. Hunda isaa beektu waan ani isheefte. Atiif adaadoo garuu siniinnisu waan salphaatti siniinnisu akka sanitti hin fakkaanne ni siinan. Sitti immoo sinaan na dhageessa? Dhimmi meelaalaa malee anaan miti kan ilaallatu. Atis taanaan kana booda natti bilbiltee nan jeeqin. Dhageessaa sinaan. Meelaalaatiin gorsee eenyu faana ta'ii isa kana faana ta'ii jechuun hin danda'u. Atis beekta meelaalaan durumaanuun akka nan dhageenye. Kanaaf dhimmi kun nan laallatu atis taanaan bilbiltee nan jeeqin anaa. Anaan waan ilaallatu hin qabu. Na dhaggeeffadhu laa maallaqaanis ta'e maaliinis ta'e waan isaa gadi ta'e hin qabu. Wal arginanii bisin immoo. Waan barbaadde gochuu dandeessa. Kana booda dhimmi kun anaan nan laallatu. Gamtuu qofti. Sina mana dhiistooti. Ish. Naasoftaa sayyuu. Thank you. Baay'ee dadhabsaa jira amma. Gamu. Jesus, waan geeftuu danda'a. Sodaas natti naqaa. Maal sodaata? I don't know. Hormoonicha fakkaata. Qoomii nan dhufa. Dhufu? Firoof meeluun kan duraanii caalaa jaalala isaanii baay'ee waan cimee natti fakkaata. Akkam? Eessayyuu yoo deeman wal malee hin deeman. Achis deeman eessas deeman waluma fudhatan deemu. Waaqa isaan gargaaru. Mucaa siinaan jedhamu sana garuu baay'ee sodaadhaa fi beektamti rooba. Siif kana booddee maal fideetti? Waan hunduu akka duraanii miti amma dur nu boodaan waanta hojjetamaa turan hundi isaanii iccitii turan. Gaabbeeraa nan deebi'aa jechuun bilbiltate balbalsitti cufameera. Dhageessaa siinaan. An jireenya kee keessaa ba'eera. Jireenya koo keessaa ba'e. Jireenya nagaa jiraachaa jira. Milaala. Waan tokkoon jedhatteenaan waan gadheetu lafa kanatti dhalate. Onnee sanaaf ulfaate. Rakkoon qabu kun hojii keenyadha.